Mu'aa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos bakka jirtanitti hunduma keessanii wajjiniin haa ta'u. Guyyaarraa guyyaa 39 soomaaf sagada keenya guyyaa 40 xumuruudhaaf har'aa guyyaa isa dhumaati. Guyyaan borii guyyaa injifannoo, guyyaa moo'ichaa, guyyaa galataati. Har'aa ergaa koo 39 yookiin immoo akkuma kanaan dura ilaalaa turree ergaa abbootaa 12, ergaa raajotaa 16 fi ergaa ergamoota gooftaa Yesuus Kiristoos 12 waluma duukaa barsiisa 40 hundumti isaa kan YouTube fi Facebook keenya irra jiru achirraa argachuu dandeessu. Kan Waaqayyo nuuf kenne akka kanatti qopheessee walii wajjiniin imala dheeraa adeemne. Yeroo kana keessatti soomiinsaa, kadhannaansaa, obsisaa, fuula Waaqayyoo barbaaddachuunii fi wal'aansoon hafuuraaf seexanaa lafee daakee foon dadhabsiisee yeroo dheeraa yoo fudhateyyuu Waaqayyo garuu waan nu wajjiniin ta'eef fuula isaa dura daaddisuudhaan, teessoo isaa fuuldura jilbeenfachuudhaan, gargaarsaaf ayyaana isaatiin inni asiin nu ga'e Waaqayyoon keenyaa bara baraan maqaan isaa kan eebbifame haa ta'u. Guyyaa har'aatti ergaa koo akkuman kaleessa dubbadhee ture jireenyaa fi tajaajilaa Yohaannis nama Waaqayyoo ergamaadhaa fi nama jaalalaa fudhadhee tanan dhiyaadha. Barsiisa 38 dhageenyeerra. Sagalee eebba abbootaa dhageenyeerra. Kan Roobel, kan Simoon, kan Lewwii, kan Yihudaa, kan Gaad, kan Daan, kan Niftaalem, kan Isaakoor, kan Zaabiloon, kan Aseer, kan Yoosef, kan Biniyaam dhaggeeffanneerra. Booddee immoo darbinee kan raajotaa Isaayyaasii kaasee hamma Milkiyaasitti. Isaayyaas, Ermiyaas, Hisqeel, Daani'el, Hosee, Amoos, Yoonaas, Abdiyyuu, Milkiyaas, Iyyoo'el hunduma isaanii tokko tokkoon ilaallee Zakkaariyaas keessa darbineerra. Raajota 16 daannoo mootummaa seexanaa warra reebanii galagalchan, jal'ina irratti warra dubbii Waaqayyoo dubbatan, saba Waaqayyoo karaarraa kaateef joonja'e, saba Waaqayyoo jireenyitti hadhaa'eef karaarraa bade warra karaatti deebisan. Kunnoo bara boojuu duraa kaasee hamma barri boojuu darbuutti warra raajii dubbatan. Tokkoon tokkoon isaanii waa'ee fayyisuu Waaqayyoo, abdii Waaqayyoo warra dubbatan dubbii Waaqayyoo keessatti ilaalleerra. Waaqayyo waadaa nuu seeneerra. Jireenya keessanan jijjiira, jireenya keessan eebbisa, jireenya keessanan baasa, jireenya keessanan geggeessa, jireenya keessanan ijaara, mana keessanan ijaara nuun jedhee waan baay'ee nutti dubbateera Waaqayyo. Booddee gaadhuma irratti sagalee Waaqayyo baay'ee erga fudhannee booddee dhumni keenya immoo ergamuudha. Gara biyya lafaatti ergamuudha. Gara daarii biyya lafaatti ergamuudha. Ergaa wangeelaa baannee ergamuudha. Isa jedhu immoo fudhannee fuuldura Waaqayyootti ba'uun keenya immoo ni yaadatama. Egaa jaallatamoof kabajamoo firoota kootiif obboloota koo yeroo kanatti immoo dubbii Waaqayyoo kanan qabadhee dhiyaadhu ergaan kun hundinuu walirratti tuulame. Kakuuf waadaan kun, irbuuf raajiin kun hundinuu wal duukaa didichee gara jireenya keenyaatti yeroo dhufu jireenyi keenya milkaa'uudhaaf, galma Waaqayyo nu fuuldura kaa'e bira ga'uudhaaf, kaayyoo Waaqayyo nuu kaayyeesseef karaa Waaqayyo nuu baase bira ga'uudhaaf kan nu barbaachisu wanti guddaan dubbii cimaan jira. Innis maali yoo jettan jaalala. Ani waan hundumaa yoon qabaadheedha. Afaan raajotaatiinis afaan ergamootaatiinis yoon dubbadheedha. Raajii gurguddaas lafa kana irratti yoon raawwadheedha. Barsiisaaf falaasamni koof, ergaan koof, dubbiin koos namoota hedduudhaan yoo dhaga'ameedha. Jaalala hin qabu yoon ta'e garuu akka sibiila killisuutu malee kana caalaa dhaamsa kan biraan qabuudha dubbii Waaqayyo. Jaalalli hin jiru yoo ta'e jireenyi namaa holqadha. Jaalalli keessa hin jiru yoo ta'e jireenyi namaa duwwaadha. Namoonni baay'een jireenyi isaanii dinqisiisa, barsiisas qabu, ergaas qabu, raajiis qabu, faaruus qabu, dibatas qabu, ganda keessaa dhalataniif jooran keessaa garuu ba'uu hin danda'an. Jireenyi isaanii mul'ataanis, humnaanis, tajaajilaanis, imalaanis, beekumsaanis, qabeenyaanis, surraadhaanis, simboodhaanis achin siqu.
Maaliif jettanii yoo na gaafattan rakkinaaf hir'ina jaalalaatu jireenya isaanii keessa jira. Jaalalli bilisummaadha. Jaalalli tarkaanfiidha. Jaalalli bal'ina. Jaalalli humna. Jaalalli imala. Jaalalli barrisuudha. Jaalalli jiraachuudha. Jaalalli hin jiru yoo ta'e adeemsi hin jiru. Guddinni hin jiru. Eebbi hin jiru. Bilisummaan hin jiru. Badhaadhummaan hin jiru. Arjummaan hin jiru. Gaarummaan hin jiru. Guddinni hin jiru. Maaloo na qalbeeffadhaati dhaggeeffadhaa. Ganna darbinee, dhoqqee bira darbinee, yaaddoo bira darbinee, sodaa bira darbinee, bara haaraatti yommuu ceenu, dubbii Waaqayyoo nutti dubbatu inni guddaan maali jettanii yoo na gaafattan, jaalalli nu barbaachisa. Jaalala malee moo'uun hin danda'amu. Jaalala malee birmadoomuun hin danda'amu. Jaalala malee bilisoomuun hin danda'amu. Jaalala malee eebba argachuun hin danda'amu. Jaalala malee ulfinaaf guddinaan deddeebi'uun hin danda'amu. Namoonni baay'een utuma bilisummaa qabanii mana hidhaa jibbaa keessa jiraatu. Utuma qabeenya qabanii mana hidhaa jibbaa keessa jiraatu. Utuma surraaf simboo firaa firiyaa qabanii mana hidhaa jibbaa keessa jiraatu. Jibbii mana hidhaadha. Jibbii takaallaadha. Jibbii gudunfaadha. Jibbii ciigoodha. Jibbii arrabsoodha. Jibbi gaddeebiidha. Jibbii jireenya namaa kan miidhu kan madeessudha. Namoonni baay'een maaliif jireenyi isaanii hin eebbifamu? Namoonni baay'een jireenyi isaanii maaliif dhukkubarraan fayyu? Namoonni baay'een maaliif jireenyi isaanii dibataaf tajaajilaan eebbaaf bal'inaan hin eebbifamu? Jaalalatu jireenya isaanii keessaa hin jiru. Dibanni furdaan iddoo jaalalaa fudhachuu hin danda'u. Ergaa jajjabaaniif barsiisi dhugaan iddoo jaalalaa fudhachuu hin danda'u. Fayyisuu gurguddaaniif dinqii hojjechuun iddoo jaalalaa fudhachuu hin danda'u. Beekaa kabajamaaf sodaatamaa ta'uun iddoo jaalalaa fudhachuu hin danda'u. Jaalalli Waaqayyoodha. Addunyaa kana kan ijaare kan uume jaalala. Addunyaa kana kan hoogganuuf kan ijaaru jaalala. Addunyaan kun yeroo isheen badde kan jaallatee karaatti deebise jaalala. Fannoo qaraaniyoo irratti kan fannifame jaalala. Balbala mootummaa Waaqayyoo kan bane chaabbaa torbaan abaarsa irratti cufame kan bane jaalala. Humna jaalalaa aangoo jaalalaatiin dorgomuu kan danda'u hin jirus hin jiraatus. Yeroo kana ergaa kana warri dhaggeeffataa jirtan jireenya jaalalaa keessan yaadaa. Jaalalli koo maal fakkaata? Waaqa kootiif jaalalli koo maal fakkaata? Maatii kootiif jaalalli koo maal fakkaata? Hiriyoota kootiif jaalalli koo maal fakkaata? Olloota kootiif jireenyi koo jaalalli koo maal fakkaata? Bira darbeeyyuu Waaqayyo firoota keetii fi hiriyoota kee maatii kee duwwaa miti diina kee iyyuu jaalladhu jedha Waaqayyo. Itti waliin galin waan isaan hojjetan itti waliin galin waan isaan balleessaniif barbadeessan itti waliin galin garuu namummaa isaanii hin jibbin jaalalaan bira geesseetu fooyyessitaa fayyistaa waan ta'eef. Dubbiin Waaqayyoo jireenya Yohaannis yeroo ilaallu ergamaan Yohaannis ergamaa jaalalaati. Maaliif ergamaa jaalalaa ittiin jenna? Maal irraa jireenya isaarraa? Mee waan tokko tokko jireenya Yohaannis irraa haa ilaallu. Har'a galgala Waaqayyoo jaalalaan nu dhiqa. Gooftaa Yesuus Kiristoosiin waa'ee jaalalaa kanaa yeroon dubbadhu akka nama xiyyaara ijaaree amma Boeing Company kan jedhamutu xiyyaara ijaara addunyaa kanarra. Yookiin immoo Awurooppaadhaas jira kan ijaaru. Boeing Company kuni yeroo xiyyaara ijaaree xiyyaara kan inni fakkaatu dhumarratti yeroo inni fidee baalleef qoochootti gashudha. Baalleef qoochoo kana yeroo itti gashu fly gochuudhaa fi wings ittiin jedhu. Wingii kana yeroo itti gashu xiyyaara fakkaatadha. Xiyyaara kan xiyyaara godhu isan ittiin barrisu kanadha. Simbirroo uumama kan biraarraa hoolaarraa joobira kan adda godhu qoochoo qabaachuu isaati. Baallee qabaachuu isaati. Har'a galgala Waaqayyoo akkasinaan jedhe. Barsiisa jaalalaa kanaan qoochoo mirgaaf qoochoo bitaan saba kootti galchanaan jedhe Waaqayyo.
qoochoon itti galchanaan jedhe. Barri ol ka'uu keenyaa kan inni dhufu yeroo jireenyi keenyaa jaalala qabaatu duwwaadha. Hammam Waaqayyoon jaallanna. Hammam walii keenya jaallanna. Hammam abboota keenyaaf haadhota keenya, hammam obboleessa keenyaaf obboleettii keenya, hammam maatii keenyaaf firoota keenya, hammam diinota keenyaaf ormoota jaallanna. Jireenya keenya keessaa hiddiif sanyiin jibbaa jira yoo ta'e qoochoon keenya barrisuu hin danda'u. Akkasitti teenya. Hin batattifna malee hin barrisnu. Hin dhamaana malee hin barrisnu. Hin yaalla malee ol hin kaanu. Ol ka'uudhaaf harki keenya banamuutu irra jira. Garaan keenya banamuutu irra jira. Onneen keenya banamuutu irra jira. Afurri keenya banamuutu irra jira. Sammuun keenya banamuutu irra jira. Maal gochuudhaaf? Jaallachuudhaaf, hammachuudhaaf, simachuudhaaf, eebbisuudhaaf, kabajuudhaaf, arjoomuudhaaf. Isa kanaaf harki keenya banamuutu irra jira. Utuu jaalala irratti hin hojjetin bara haaraatti hin ce'inaa. Utuu araaramiin bara haaraatti hin ce'inaa. Utuu dhiifaman godhin bara haaraatti hin ce'inaa. Utuu jaalalan agarsiisin bara haaraatti hin ce'inaa. Namoonni baay'een namoonni jaalala jedhan gowwaadha, dadhaboodha, sodaatoodha ittiin jedhu. Fakkeenyaaf Iyesus Kiristoosin fudhatanii. Iyesus Kiristoos jaalala barsiisuu isaatiin hin kasaarre. Iyesus waa'ee jaalalaa dubbachuu isaatiin hin salphanne. Iyesus waa'ee jaalalaa lallabuu isaatiin hin dhabne. Addunyaa kana buufate biyya lafaatu isaaf jilbeenfata har'a. Biyya lafaa nama tokkon sodaachifne, eewuttuu hin roorrisne, eewunuu hin ajjeesne, eewunuu hin ariine, eewunuu hin hiine, eewunuu hin sodaachifne, garuu jaalalumaan addunyaa kana guddaaf xinnaa jilbeenfachiise. Humni jaalalaa humna jabaadha firaqo. Humni jibbaa hin badaa. Humni jibbaa yeroodhaaf jabaa fakkaata, goota fakkaata, beekaa fakkaata, abshaala fakkaata, qaxalee fakkaata. Afuura gootummaa foonii mannaa, afuura gowwummaa jaalalaa nuu wayya. Dubbiin Waaqayyoo nama Yohaannis jedhamu kanaan nama jaalalaa ta'uusaa nutti hima. Si'a jalqabaatii fi waa'ima Yohaannis yeroo dubbatu macaafni qulqulluun Wangeela Yohaannis boqonnaa 20 irratti Yohaannis akkas jedheetu barreesse. Wangeela Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 2 irratti achirraan jalqabuu barbaada. Haaleluyyaa, haaleluyyaa. Jabaadhu buleessa koo, jabaadhu buleettii koo, har'a qoochoo baallee nutti gasha Waaqayyo. Wangeela Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 2 irratti akkas jedha. Haaleluyyaa, haaleluyyaa. Isheen fiigaa gara Simoon Phexrosii fi gara bartuu isa kaan isa Yesuus jaallatee dhufte. Isa Yesuus jaallate. Eewunni isa Yesuus jaallate. Barataa isa Yesuus jaallate. Barataa isa Yesuus jaallate. Namicha isa Yesuus jaallate jedhamee macaafni qulqulluun si'a 6 dubbata Wangeela Yohaannis keessatti. Eewunni Yohaannis. Ergamoota keessaa the beloved disciple jedhama. Barataa ergamaa isa jaallatamaa. Iddoo Yohaannis irra maqaa kee buusuu dandeessa. Maqaa kee buusiitii akkas jedhi, an isa jaallatamaa. Mee takkaa dhaabbadhaati. Bakka jirtanitti mee takkaa qalbii fudhadhaati yeroo kana. Daqiiqaa tokko yaadaati akkas ofiin jedhaa. An isa Iyesuusiin jaallatame. An isa Yesuusiin jaallatame. Irra deebi'aa jedhaa si'a tokko. An isa Yesuusiin jaallatame. Akka kanatti of beekii, of beeksisi. Yeroo namoonni gara kee dhufan maqaan koo gammachiis isa Yesuusiin jaallatame. Maqaan koo abalu isa Yesuusiin jaallatame. An Yesuusiin jaallatame. Ati Yesuusiin jaallatamte. Hin shakkin kana. Seexanni ati balfamaadha, jibbamaadha, tuffatamaadha, kufaadha, cunqurfamaadha, yaaddeffamaadha, dhiphataadha, sodaataadha, baqataadha, hiyyeessadha, kufaadha siin jechuu danda'a. No, dubbiin Waaqayyoo garuu akkas jedha. An isa Yesuusiin jaallatame, ani jaallatamaadha.
ani muudamaadha, ani dibamaadha, ani jaallatamaadha. Maqaan Waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Maqaan Waaqa keenyaa bara baraan oolaa jedhu. Haleluuyaa. Maqaan Waaqa keenyaa bara baraan oolaa jedhu. Maqaan Waaqayyoo bara baraan oolaa jedhu. Inni nu jaallate. Ati jaallatamaadha. Ati jaallatamtuudha. Ati mararfamtuudhaas. Si mararfata Waaqayyo. Si mararfata Waaqayyo. Ooyee kaardalabash shakaardalabas. Luba Waaqtolaa dinagdee abbaa keenya baay'ee kanan jaalladhu. Haati warraan isaanii maqaan isaanii adde Alamnash jaallataa jedhamu. Lubi Waaqtolaan maqaa adde Alamnash jijjiiranii marartuu ittiin jedhu. Baay'ee na gammachiisa maqaa sana gaafa isaan akkas jedhan marartuu. Marartuu jechuun kan na marartu kanan jaalladhu jechuudha. Waaqayyotu eewu jettee waamta ijoollee keettiin jettanii marartuu waan jedhu natti fakkaata. Marartuu koo, marartuu koo, marartuu koo. Kanan mararfadhu, mararaa koo, kanan mararfadhu. Kanan jaalladhu. Kanan ofitti qabu jechuudha. Waaqayyo siin si jaallata. Achi jalqaba jireenyi amantii. Achi jalqaba jireenyi eebbaa. Namoonni baay'een jireenya isaanii keessatti kan isaan gara fuula duraatti Waaqayyo wajjiniin tarkaanfachuu dadhaban isa kana seetiliin godhan. Na jaallataa laata Waaqayyo. Na jaallataa laata Waaqayyo. Cubbuu koo naa dhiiseeraa laata Waaqayyo. Eebba gaarii naa qabaa laata Waaqayyo. Akeeka gaarii narratti qabaa laata Waaqayyo. Na gargaaraa laata Waaqayyo. Na eebbisaa laata Waaqayyo. Dhiisi kana xumuramaadha kun. Dhumaadha kun. Eeyyee si eebbisa, si gargaara, si dhiiseera cubbuu kee, si taraarameera, karaa sii baneera, diinota kee mo'ateera, si muudeera, si dibeera. Garuu kun hundumtuu bu'uurri isaa maalinni Waaqayyo duraan dursee si jaallateera. Akka Waaqayyo si jaallatu yoo beekte gaaffii kan biraan qabaattu. Maalan nyaadhaa, maalan dhugaa. Eessaanan ba'aa, eessaanan galaa. Attam ta'a. Raftee bulta dib jettee irree isaarra, humna isaarra, mootummaa isaarra, mana isaa keessa dib jetteetu raftee bulta. Maaliif? Waaqayyo dhimma kee hundumaa harka isaa keessatti qabateera. Waaqayyo jireenya kee hundumaa harka isaa keessatti qabateera. Waaqayyo ulfina kee, akeeka kee, karoora kee, karaa kee hundumaa harka isaa keessatti qabateera. Bu'uurri isaa maalinni jaallatamuudha. Ani jaallatamaadha. Anaan Waaqayyo na jaallata. Anaan Waaqayyo na jaallateera. Anaan Waaqayyo na muudeera. Anaan Waaqayyo na dibeera. Anaan Waaqayyo akka na gargaaru beeka. Maaliifan beeka? An mararfamaadha. An marartuu Waaqayyooti. Ani jaallatamaa Waaqayyooti. Inni bu'uura sana irratti ijaarama. Gargaarsi, deeggarsi, eebbi, mul'anni, tajaajilli, milkoominni, badhaadhummaan, bilisummaan, eebbi, gaarummaan, eebbi, garraamummaan, jireenyi kun hundumtuu innati fooniin barbaaddu, innati lakkaa'uu barbaaddu, innati arguu barbaaddu, innati agarsiisuu barbaaddu, innati jireenya kee keessatti arguu barbaaddu, hundinuu kan inni irratti biqilee ijaaramee jiru, bu'uurri isaa inni jala jiru maa inni? Jaalala Waaqayyooti. The love of God. The love of God. Yohannis si'a ja'aadha. Jaallatamaadhaan, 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 jaallatamaadhaan jedha. Sittan himaa ati jaallatamaadha. Wangeelli Yesuus Kiristoos si'a ja'a jedha. Kunoo isin irrattan jedhaa fudhadhaa. Maqaa Yesuus Kiristoosiin ati jaallatamaadha. Ati jaallatamtuudha. Ati jaallatamaadha. Ati jaallatamtuudha. Ati jaallatamaadha. Ati jaallatamtuudha maqaa Yesuus Kiristoosiin. Dubbii lammaffaa Yohannis jaallatamaaf jaalala ta'uusaa kan inni arginu jalqabee waamichaa hamma ol fudhatamuu Yesuus Kiristoositti tajaajilaa fi ergamaan Yesuus irraa si'a tokkitti addaan hin baane. Yohannis warri kaan baqatanii kan deebi'an jiru. Karaa Emaa'us irratti
warri kaan bittinnaa'anii gaafa Yesuus fannifame kan abdii kutatanii badan hedduudha. Ergamaan gaafa waamichaa Yesuus Kiristoos qarqara Galiilaa isaan waame Yohaannis Yesuus duukaa bu'ee kaase hamma gaafa Yesuus Kiristoos ulfinaan asii ol fudhatamutti irraa addaan hin baane. Gaafa Yesuus du'aa kaasu achi jira. Gaafa Yesuus ulfinaan bifti isaa jijjiiramu gaara sanarra jira Yaaqoob Phexros wajjiniin. Gaafa Yesuus Geetsemanii keessatti dhiiga dafqu achi jira. Gaafa Yesuus fannoo Qaraaniyoo irratti fannifame Golgootaa jala kan dhaabate ergamoota 12 keessaa kophaasaa Yohaannis ture. Gaafa Yesuus Kiristoos du'aa ka'e achi ture Yohaannis. Gaafa Yesuus Kiristoos gara Waaqa Abbaa isaatti ol fudhatames achi jira. Jaalala jechuun jalqabaa hamma dhumaatti Yesuus duukaa deemu jechuudha. Meeqan keenyatu ba'ee gala? Meeqan keenyatu jabaatee laafaa oola? Meeqan keenyatu argamee badaa oola? Meeqan keenyatu ho'ee qabbanaa'aa oola? Meeqan keenyatu mul'atee achi xifasaa badaa oola? Jaalala Waaqayyoo qabaachuu jechuun yeroo hundumaa bara hundumaa mana Waaqayyoo keessa jiraachuu jechuudha. Gaafa Yesuus Kiristoos kophaasaa Naazreet irraa dhufee ergamoota waammachuu jalqabe achi jira Yohaannis. Namni beeku hin jiru Yesuusin. He was not famous. Gaafa namni sin beekne, gaafa namni maqaa keen dhoofne, gaafa namni sin dhaggeeffanne, gaafa ati homaa tokko hin qabne achi jira Yohaannis. Gaafa tajaajilli ho'aa ijoollee intala Yaariyoosiin Yesuus yeroo inni du'aa kaase achi ture Yohaannis. Gaafa Yesuus Kiristoos Phexros Yohaannisin Yaaqoobiin fuudhee gaara guddaatti ol ba'ee fuulli isaa akka aduu saafaa calaqqisee arguu dadhaban achi ture Yesuus Yohaannis. Gaafa Yesuus Kiristoos Geetsemanii keessatti yaaddoodhaan dafqaa dhiigaa dafqu achi ture. Gaafa Yesuus fannoo irratti qullaasaa fannifame achi ture. Jaalala jechuun achi ture jechuudha. Jaalala jechuun yeroo hundumaa maxxanu jechuudha. Jireenya jechuun yeroo hundumaa gaara irra hin jiraannu, yeroo hundumaa Geetsemanii keessa hin jirru, yeroo hundumaa fannoo irra hin jirru, yeroo hundumaa mana Yaariyoos hin jirru, yeroo hundumaa qarqara Galiilaa hin jirru, yeroo hundumaa Yerusaalemiif Yihuudaa hin jirru. Jaalala jechuun jireenya keessa darbuu jechuudha. Gaafii ol ba'a, gaafii gadi bu'a. Gaafii hin kabajamta, gaafii hin salphifamta. Gaafii dafqaa dhiigaa dafqita, gaafii immoo fuulli kee akka aduu ifa. Gaafii namni harka si rukuta, gaafii namni harkaan si rukuta. Yeroo hundumaa kana hundumaa keessa garuu Yesuus Kiristoositti cichanii, Yesuus Kiristoositti maxxananii isa wajjin deemuu danda'uun inni moo'icha jaalalaati. Maxxanuu sana kan fide jaalala Yohaannis Yesuusiif qabudha. Eessarraa jalqabne Yesuus si jaallata. Maalitti darbine Yohaannis Yesuusin hin jaallata. Yohaannis Yesuusin jaallachuu isaa maaliin beenna? Duukaa bu'ee eessaa kaasee Galiilaa kaasee hamma gaara Ejersaatti. Galiilaa irratti waamame Naazreet keessa, Qifirnaahom keessa, Beetafaagee keessa, Bitaaniyaa keessa, Beetlehem keessa, Yihuudaa keessa, Samaariyaa keessa Yesuus Kiristoos wajjiniin olii gaddeemeetu irraa addaan hin ba'in. Gaafa Yesuus gaaratti ol ba'ee ulfina isaa mul'isu achi ture. Gaafa Yesuus Geetsemaniitti gadi bu'ee dhiphatu, yaadda'u, dafqu, boo'u, cinqamu achi ture. Gaafa Yesuus fannifamus achi dhaabata ture. Yesuus Kiristoos fannoorraa namanni itti dubbate yoo jiraate tokkittiin Yohaannis. Yohaannis harmee koo adaraa. Jaalala kun harmee koo adaraa. Harmee isaa Maariyaam qulqulluu kan inni itti kennatee du'ee Yohaannisitti. Yesuus Kiristoosin hin jaallata. Hammam jaallanna nuyi Yesuusin? Hammam jaallanna nuyi Yesuusin? Namoonni baay'een har'aa utuu milkaa'anii kiisiin isaanii guutee Yesuusin dhiisanii badu. Warri kaan immoo gaafa kiisiin isaanii onu Yesuusin dhiisanii badu. Maaliif nan gargaaru? Maaliif nan hiiku? Maaliif nan bilisoomsu? Maaliif nan badhaadhoomsu? Maaliif kana naan godhu? Maaliif sana naan godhu? Dhiisaa waa'ee pheenxummaa, dhiisaa waa'ee Yesuus,
isa waa'ee hafuura qulqulluu jedhaniitu biyya lafaatti galu. Nama siyaasaa ta'u, nama sirbaa ta'u, nama ololaa ta'u, nama oduu ta'u, nama feesbuukii ta'u, nama kaaffee ta'u, nama kara deemtuu ta'u. Dhaaba siyaasaa keessa dhaqanii galu, dhaaba nagadaa keessa dhaqanii galu, waan meeqa keessa dhaqanii cullul jedhanii galu. Falli jireenyaa isatti fakkaata. Ulfina asitti dhiisanii salphinatti dhaqanii galu. Yesus ulfina. Inni kaan badhaadhummaa fudhatee bada. Isa kaan hiyyumatu fudhatee bada. Isa kaan rakkinatu fudhatee bada. Isa kaan bal'inatu fudhatee bada. Isa kaan gammachuutu fudhatee bada. Isa kaan nagaatu fudhatee bada. Yesus Kristos jaalalaan akka nuyi isa duukaa buunu barbaada. Barri dhufu bara qoochoo nutti galudha. Jalqaba Yesuusin jaallatamu. Lammaffaa nummoo deebifnee Yesuusin jaallachuu. Yohannis Yesuusin hin jaallata ture. Mar'ummaan Yesuusitti, onnee Yesuusitti maxxanee ciisa ture gaafa irbaata isa dhumaa nyaatan. Hammam jaallanna Yesuusin. Hammam jaallanna Yesuusin. Mana koo keessatti faarfannaa dhaggeeffachuu baay'een jaalladha. Faarfannaan baay'ee na eebbisa. Faarfannaa hedduu jaallachuun natti tola. Muuziqaa adda addaatiin. Faarfannaa afaan Oromoo duwwaan dhaggeeffadha miti. Kan Suwaahilii, kan Fireenchii, kan Arabaa, kan Chaayinaa, kan Xoosaa, kan Zuuluu, kan Walaayittaa, kan Sidaamaa, kan Tigiree, kan Oromoo, kan Amaaraa, kan Somaalee, kan Sudaan. Faarfannaa biyyoota adda addaa yuutuubii kana keessaa iddoo adda addaa irraa guuree ittiin eebbifamuun jaalladha. Hiikkaasaa baay'ee isaa yoon hin beeku iyyuu ta'e walaloo isaanii keessatti Yesus, Yeshuwaa, Munguu jedhaniitu yeroo isaan waaqa faarsan, Yesuusin faarsan dhaggeeffachuun ilmoon namaa addunyaa guutuurraa afaan adda addaa, loqoda adda addaa, yeedaloo adda addaa, walaloo adda addaa, sagalee adda addaatiin Yesuusin faarsaa oola. Oo jaallatamaadhaam Yesus. Oo mararfamaadhaam Yesus. Oo qulqulluudhaam Yesus. Gaariidhaam Yesus. Eebbaam Yesus. Kabajaam Yesus. Bilisummaadhaam Yesus. Aangoodhaam Yesus. Humnadhaam Yesus. Karaadhaam, karooraam, kaayyoodhaam, ifadhaam, aduudhaam Yesus. Humnaam Yesus. Seenaa jijjiiraam Yesus. Bara jijjiira rakkina keessaa nama baasaam Yesus. Dukkana namaa ibsa, gaaffii namaa deebisaam Yesus. Eessa dhanna si dhiifneedhani? Eessa dhanna si dhiifneedhan? Wangeela Yohaannis boqonnaa 6 irratti. Yesus si jaallata. Yohaannis Yesuusinis deebisee hin jaallata. Yesus Kiristoosin jaallachuu isaarraan kan ka'e Gooftaa Yesus Kiristoos yeroo fuuldura isaaniitti yeroon irbaataa ga'e. Isa dura waa tokko utuun biran darbin Yesuusin jaallatamuun waan tokko, deebisanii Yesuusin jaallachuun waan kan biraati. Inni sadaffaanii fi dubbii cimaan noo namoota kan biraa attamitti jaallanna. Yesuusin jaallatamu, deebisanii Yesuusin jaallachuu, namoota kan biraa immoo jaallachuu. Yaaqoob Yohaannis Yesuusin nama jaallatamedha. Deebisee immoo nama Yesuusin jaallatudha. Ollaasaa jaallachuu irratti garuu nama rakkina qabudha. Asirratti danqama gaa tajaajilaa baay'een. Asirratti danqama faarfataa baay'een. Asirratti danqama amanaa baay'een. Asirratti danqama raajii baay'een. Kanaaf jireenyi isaa hin guddatu. Kanaaf tajaajilli isaa hin guddatu. Kanaaf qabeenyi isaa hin guddatu. Kanaaf ergaan isaa hin guddatu. Kanaaf maatiin isaaf barri isaa hin guddatu. Maaliif? Jaallachuu hin danda'u, hin beeku. Kanarratti gaa dubbii Waaqayyoo yeroo laallu wangeela Maarqos boqonnaa 9 lakkoofsa 38 irratti Yohaannis yeroo inni waan tokko dubbatu argina. Yohaannisii fi Yaaqoob jireenya isaanii keessatti namoota dheekkamoodhaa, obsan qabanii,
elitist warra ittiin jedhanidha. Elitist jechuun warra sagantaaf sadarkaadhaan yaadanidha. Gitaaf sadarkaadhaan yaadanidha. Gitaa yaadu. Kun gita koo miti. Ishee kanammaa hiyyeessa ijoollee hiyyeessaa wajjin maalan buna dhuga jedhu. Kun immoo ilma hiyyeessaati jedhu. Kun ilma xuraa'aati jedhu. Ilma qaraxxuuti ittiin jedhu. Nama gitaan ilaalu. Kanaaf Yesuus Kiristoosiin dhufanii gooftaa kophaatti waamanii I hope Petros, Andriyaas, Toomaas, Simoon, Bartalamiyoos warratti kanaa wajjiniin walqixxee nun lakkooftu nuyi ilma yoo ijoollee sooressaati. Yaaqoobiif Yohaannis ijoollee sooressaati. Hojjettoota qabu, bidiruu qabu, abbaa qabu, fishing company qabu, waan guddaa qabeenya guddaa dhiisanii waan dhufanii fi elitiidha. Elitist warra ittiin jedhanidha. Sadarkaadhaaf gitaan waan yaadanii fi dhufanii Yesuusiin I hope kana hundumaa wajjin walqixxee nun ilaaltu. Kanaafoo sadarkaa ulfina keenyaa jijjiiruu sirra jiraadha. No. Yesuus Kiristoos gitaan hin yaadu. Sooressi hin jiru, hiyyeessi hin jiru, beekaan hin jiru, wallaalaan hin jiru, Giriikiin hin jiru, Yihuudiin hin jiru, bilisni hin jiru, garbi hin jiru, dhiirri hin jiru, dubartiin hin jiru. Yesuus Kiristoos keessatti hundinuu tokko. Nama hundumaa Kiristoos keessatti akka nuyi beeknu barbaada Waaqayyo. Yohaannisin yoo fudhattan ilaaltan Yesuus koo sin jaalladha, Yesuus koo sin jaalladha, Yesuus koo sin jaalladha, Yesuus koo sin jaalladha jechaa oola. Kan biraawo Yesuus koo na jaallatta, Yesuus koo na jaallatta, Yesuus koo na jaallatta, Yesuus koo na jaallatta jechaa oola. Sin jaalladha na jaallatta, sin jaalladha na jaallatta, sin jaalladha na jaallatta, sin jaalladha na jaallatta. Baay'ee gaarii atoo ollaa kee hin jaallattamoo hin jibbita sin jedha Yesuus. Erga anaan na jaallatta ta'e, erga ani sin jaalladha ta'e, ati immoo ollaa kee hin jaallattamoo hin jibbitaa? Gaaffii guddaan isa kana. Isa kana nan jaalladha, ishee kana nan jibba, isa kana irratti nan hinaafa, isa kana irratti jal'inan odeessa, isa kana nan hamadha, isa kana nan dhiibaa, isa kana nan tuffadha, isa kana nan ari'adha. Akka kanaan achi siquun hin danda'amu. Guddachuun hin danda'amu. Gandee taana, mandaree taana, booddeetti deebina, karaarraa banna, hin quucarra, hin qancarra, ol jechuu dadhabna, gaddeebii taana, ciigoo taana. Guddachuudhaaf, daangaa ce'uudhaaf, tarkaanfachuudhaaf, dhangala'uudhaaf, isa ittaanutti ce'uudhaaf har'a jibba, hinaaffaa, jal'ina, shira, hama, soba, fakkeessuu ofirraa harcaasnee waggaa haaraatti qulqullummaadhaan galuutu nurra jira. Waggaa haaraatti qulqullummaadhaan galuutu nurra jira. Yohaannis waa tokkotu ta'e wangeela Maarqos boqonnaa 9 irratti lakkoofsa 38 irratti akka jedha dubbiin Waaqayyo waanuma nama dinqisiisu tokko ta'e. Yohaannis yemmus Yesuusiin yaa barsiisaa namni tokko utuu inni maqaa keetiin hafuura hamaa baasu argine. Namichi tokko maqaa keetiin hafuura hamaa baasa. Beekamtii argataa jira. Guddataa jira. Ministirii dhaabbate tajaajilli isaa ol jedhaa jira. Namitti sanaa jedhan. Yaa barsiisa namni tokko utuu inni maqaa keetiin hafuura namaa baasu argine. Waan inni nu duukaa hin bu'inii fi isa dhowwine. Yesuus garuu isa dhowwinaa jedhe. Nama dhowwin hin hinaafin. Nama ol ka'e. Nama Waaqayyo eebbise. Nama Waaqayyo muude. Nama Waaqayyo dibe. Nama Waaqayyo erge. Nama Waaqayyo waame irratti hin ka'in. Bar tokko tajaajila koo jalqabuudhaaf dhaabbata keenyas dhaabuudhaaf gara biyyaatti yeroon galee rejister godhee tajaajila kana gaafan jalqabu namni guddaan tokko har'aa maqaa isaa iddoo kanatti kanan hin dhoofne akkas naan jedhe. Ilaamee gamme naan jedhe. Ari'atamaaf mormii iddoo baay'ee irraa hin eegin naan jedhe. Iddoo fagoo irraas hin eegin naan jedhe. Eeboo fudhatanii
kan si duukaa bu'anii si mormaniif sitti duulan waldaadhuma keessaa sitti ka'unaan jedhe. Maqaa Yesuus Kiristoosiin an jedhe. Warruma waldaa keessaati sitti ka'u eeboo fudhatanii ulee fudhataniitu sitti ka'unaan jedhe. Hin oollee hin bullee dhugaa ta'e. Warran abdadhe warran wajjiniin an hojjedha jedhe. Na gargaaru, na gorsu, na goddisu, na eebbisu, na qajeelchu, na jajjabeessu warran jedhetu ulee gurguddaa guurrateetu narratti ka'e. Waaqayyo na dandamachiisee harka isaa narra qabee na gargaare. Ulee isaaniirraa na baraare. Ololaaf badiisa isaaniirraa, hamaaf abaarsa isaaniirraa, ciigoof dheekkamsa isaaniirraa Waaqayyo golgee ittiseetu na ceesise. Maqaan isaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Asirratti tajaajila haaraa ka'e. Yohannis seexana baasa, Yaaqoob seexana baasa, Phexros seexana baasa, namoota 12. Seexana baasuun namootuma 12 kanaaf waan kennameef akka ta'etti fudhatan isaan. Tiimii keenya keessa kan hin jirre, kan nu isa hin beekne, kan nu isa hin ergine, kan nu isa hin muudne, kunnoo achi maqaa Yesuus Kiristoosiin nama seexana baasu argine. Kanaafoo hin dhoowwine, dhiisitti hin jenne. Akkas jedhe Yesuus, hin dhoowwinaa. Har'aa labsii baaseera siifi Yesuus. Warra si dhoowwan, warra si rakkisan, warra sitti duulaniin ergaan darbeera. Akkas kan jedhu, hin dhoowwinaanii, isheen dhoowwinaa, isa hin dhoowwinaa, ha hojjetu hin dhoowwinaa, ha baratu hin dhoowwinaa, ha nagadu hin dhoowwinaa, ha guddatu hin dhoowwinaa, ha adeemu hin dhoowwinaa. Maqaa Yesuus Kiristoosiin hafuurri si dhoowwe hinaaffaadhaan, ciigoof dheekkamsaan, balaaleffannaadhaaf badiidhaan hafuurri si mormeef si dhoowwe maqaa Yesuus Kiristoosiin amma sirraa galagaleera. Dhoowwaan hin jiru jedha Waaqayyo. Rima saandala maashakaar daalabaasiyaa. Dhoowwaan hin jiru. Kilkalaannaa kalkaa yellam. Dhoowwaan hin jiru. Akkas jedhe gooftichi Yesuus. Akkas jedhe Yesuus. Isin hin dhoowwinaa. Namni maqaa kootiin hojii aangoo hojjetee dafee immoo waa'ee koo hamaa dubbachuu danda'u hin jiru. Namni nuun hin mormine gara keenya hin ta'a jedhe. Hin dhoowwinaa, mormiin hin jiru. Gara keenya kan ta'antu baay'atu. Gara keenya kan dhufantu baay'atu. Barri dhufu bara dhoowwaa miti. Barri dhufu bara morkii miti. Barri dhufu bara daangaa miti. Bara dhufu bara iggitaa miti. Barri dhufu bara bal'achuuti. Bara dhaaluuti. Bara guddachuuti. Bara tarkaanfachuuti. Bara dhuunfachuuti. Maqaan gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos kan eebbifame haa ta'u. Maanni rakkinni Yohannis kana keessatti? Waaqayyoon hin jaallata? Waaqayyoon hin jaallatama? Ollaasaa garuu hin jaallatu. Kanarraa fayyisee Yesuus gaafa sana. Ergasii hin fayye. Yohannis waa'ee namaa eebbisuu malees kana booddee dhoowwaan qabu. Eebbisuu dhaqi siif haa ta'u. Siif haa raawwatu. Good for you. Good for you. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Namicha Mark Cuban jedhamu tokkotu jira, nama biliyeenariidha. Texas keessatti basketball tiimii kan mataa isaatiin nama qabudha, nama guddaadha. Warra Ameerikaanii keessa jirtan beektu. Sagantaa Shark Tank jedhamu NBC'n qopheessu irratti galgala si'a tokko gaafa ilaalu sadarkaa sagantaa sana nan jaalladha. Namoota mul'ata biizinasii haaraa qaban yaada isaanii, mul'ata isaanii, karoora isaanii fidaniitu dhiyeessu isaan fuulduratti. Gaaffii tokko gaafatuun yeroo hundumaa baay'ee gaarii, mul'anni kee gaarii, sagantaan kee gaarii, biraandiin kee gaarii, hojiin kee, sochiin kee baay'ee gaarii, hammammaatti hammam nagaddeetta, hammam buufatteetta. Yeroo isaan jedhan 100,000 buufadheera, $300,000 buufadheera, $1,000,000 buufadheera. Yeroo hundumaa Mark Cuban dafee akkas jedha. Good for you. Good for you. Jechuun baga sii ta'e jechuudha. Baga milkoofte, baga buufatte, baga sii baname, baga bu'aa argatte, baga qabeenya horatte, baga yaadi kun sii dhufe, baga sii ta'eedhaan. Ollaa keetiif baga sii ta'e jedhiin.
Manan bitadhe bagasii ta'e. Tajaajilan jalqabe bagasii ta'e. Nan fuudhe bagasii ta'e. Ijoolleen godhadhe bagasii ta'e. Tajaajilannaa baay'ate bagasii ta'e. Be positive. Negativitiidhaan guddachuu hin dandeenyu. Hinaaffaadhaan guddachuu hin dandeenyu. Namoota xixiqqoo nu gidduudhaa guddatan gad harkisuudhaan. Namoota mul'ata qaban irratti duuluudhaan. Namoota eebba qaban irratti ulee guurrachuudhaan. Guddachuu hin dandeenyu. Kun isa guddatu, sun isa guddatu, kun isa guddatu, sun isa guddatu, inni xinnoo na guddatu, inni guddaa na guddatu, inni beekaa na guddatu, inni wallaalaa na guddatu, Waaqayyo hundumaa haa guddisu. Yohannis dhukkuba kanarraa Waaqayyo isa fayyise. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gaafa Faasikaan qophaa'e illee irbaata isa dhumaa kan qopheesse keessaa tokko Yohannis. Dhaqaatii irbaata naa qopheessaa. Gaafa Waaqayyo dubbiin kun sadan, wanti kun sadan jireenya kee keessatti iddoo sirrii qabatanii jennaan. Kiristoosin jaallatamuun kee beektee amantee fudhatteetta taanaan. Inni lammaffaa atis Waaqayyoon jalqabaa hamma dhumaatti jaallattee isa kana fixatteetta taanaan. Sadaffaa ollaa kee jaallachuu jalqabdeetta taanaan. Kun sadan bu'uurri isaa utubaan isaa jireenya keenya keessatti iddoo qabateera taanaan fuuldurri keenya yeroo hundumaa ifaadhaaf qophaa'aadha. Mallattoo isaa. Kun sadan erga qophaa'e booddee Yohannisin eessatti argina yeroo inni irbaata isa dhumaa qopheessu. Wangeela Luqaas boqonnaa 22 lakkoofsa 8. Wangeela Luqaas boqonnaa 22 lakkoofsa 8. Yesuus Phexrosiif Yohannisin ergee dhaqaa irbaata Faasikaa akka nyaannuuf nuu qopheessaa. Dhaqaa irbaata akka nyaannuuf nuu qopheessaa. Waan tokkoon sittima, raajii guddaan sittima. Kun ergaadha, proofesiidha. Waa'ee keetiif, waa'ee kootiif ergamoonni lama waggaa haaraatti ergamaniiru. Akkas kan jedhamu dhaqaa irbaata akka nyaannuuf nuu qopheessaa. Dhaqaatii qopheessaa. Haala qopheessaa. Haala mijeessaa. Karaa qopheessaa. Iddoo qopheessaa. Nagaa qopheessaa. Qabeenya qopheessaa. Dibata qopheessaa jedhamanii nu fuulduratti ergamaniiru. Bara dhufuu sarpiraayizd taata. Yoom ta'ee kun Waaqayyotu qopheesse. Qopheessaa jira har'a. Har'a qopheessaa jira. Fulbaanaaf, onkoloolessaaf, muddeedhaaf qopheessaa jira. Hamma hagayyaatti qopheessaa jira. Qopheessaa jira Waaqayyo jireenya keenya keessatti bara dhufuuf waan nu barbaachisu hundumaa achi ce'ee qopheessaa jira Waaqayyo. Maqaan Waaqayyo keenyaa kan eebbifame haa ta'u. Uffee haleluuyaa. Uffee haleluuyaa. Dhaqaa qopheessaa jedheen. Isaan immoo eessatti akka qopheessinu jaallattaa jedhaniin. Inni immoo yommuu isin dhaqxan mandarichatti galtan nama tokko okkotee bishaanii baatee isinitti dhufa. Isinis isa duukaa mana inni itti galu dhaqaa. Abbaa manichaatiin manni keessummaa kan inni bartoota koo wajjiniin keessatti irbaata Faasikaa nyaadhu eessa isiniin jedhaati barsiisaan isiniin jedhaa gaafadhaa. Namichi yommus manarraa keessaa kutaa bal'aa tokko mi'a manaatiin kan guutee isinitti agarsiisa achitti qopheessaa jedhe. Maal sii qopheessee jira Waaqayyo? Manarraa, jireenyarraa, dibatarraa. Yesuus waan ordinarii siif hin kennu. Jireenya olaanaa waan haaraa qopheessa. Namichi maal isinitti agarsiisa? Manarraa. Kan biraa'oo mi'a manaatiin kan guute. Hir'uun kan keessa hin jirre. Manarraa waan hundumaatiin kan guute Waaqayyo bara dhufutti qopheessee si fuuldura kaa'eera. Maaliin itti galta? Jaalala. Maal kaffalanii ol lixan? Jaalala. Maaliif kenneef? Jaalala. Yesus maaliin dhufe? Jaalala. Maaliin nyaatan? Jaalala. Attamitti nyaatan? Jaalalaan. Jalqabni isaas jaalala. Hojiin isaas jaalala. Jaalalli doolaara caala. Jaalalli paawundii caala. Jaalalli warqee caala.
Jaalalli mootummaa biraa balbala sii bana. Jaalalli namoota hin beekne biraa eebba sii fida. Jaalalli diina biraa eebba siif kenna. Jaalalli wanti inni hin hojjanne hin jiru. Jaalala, jaalala, jaalala. Hidhamnee kan nuyi teenyu. Waliinee, wal takaallee, wal balleessinee, wal ciigaanee, wal basaasnee, wal saaxillee, wal gurgurree, wal miinee, wal ajjeesnee, wal hamannee kan teenyu jaalala dhabuu isaatiin. Maqaa ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoosin hafuurri sun har'a haa cafalaqamu. Maqaa Yesuus Kiristoosin haa rukutamu. Maqaa Yesuus Kiristoosin haa abaaramu. Maqaa Yesuus Kiristoosin haa barbadaa'u. Jaalala. Yohannis Kiristoosin jaallatame. Deebisee Kiristoosin jaallate. Ollaasaa jaallate. Gaafa kun hundumtuu xumuramu dhaqittiin jedhe. Eessa? Mana irraatu sii qophaa'ee jira. Kana booddee mana ordinary miti. Mana irraa, jireenya irraa, dibata irraa. Maal kan qabe? Waan hundumaatiin kan guute. Mi'a manaatiin kan guute. Isinitti agarsiisa. Achitti qopheessaa jedheen. Yeroo sanatti isaaniin dhaqanii akkuma inni isaanitti hime argatanii achitti irbaata Faasikaa qopheessan jedha. Warra masakal delemosha qophaa'eera. Bara dhufutti qophaa'eera. Hirruun hin jiru guutuudha. Dadhabbiin hin jiru jabina. Sodaan hin jiru amantiidha. Kufaatiin hin jiru ol jechuudha. Gadi jechuun hin jiru ol qabamuudha. Yesuusidha. Gooftaadha. Mootiidha. Guutuudha. Irra dhangalaadha. Yesuus. Hallelujah. Maqaan Waaqa keenyaa kan eebbifame haa ta'u. Glory. Hallelujah. Maqaan Waaqa keenyaa kan eebbifame haa ta'u. Yesuus Kiristoos. Wangeelaa keessatti akka kanatti erga xumuramee booddee jaalalli daangaa nama ceesisa. Ergamoota 12 keessaa kan si'a jalqabaatiif daangaa Yerusaalemiif daangaa Yihudaa ceeba'e Yohannis. Jaalalli daangaa nama ceesisa. Jaallatamaan daangaa cee waan jaallatameef daangaadhaa ba'e dhaqeetu tajaajile hojii Waaqayyoo hojjete. Jaalalli daangaa nama ceesisa. Waggaa haaraatti yeroo galtu daangaa keetu bal'ata. Hin daangaamin. Hin takaalamin gandatti naannootti biyyatti kutaatti hin takaalamin. Yesuus Kiristoos daangaa banaa. Yesuus Kiristoos daangaa cabsaa. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Maqaan Waaqa keenyaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Yeroo kana keessatti dubbii Waaqayyoo yeroo ilaallu Samaariyaa kan si'a jalqabaatiif ergamootaan kan ergamanii dhaqan Yohannisiif Phexrosi. Warra Ormoota ilaaluudhaaf waan Waaqayyo hojjetu ilaaluudhaaf hin naqe Yohannis maal gochaa turan? Harka irra kaa'an akka namoonni hafuura qulqulluudhaan guutamaniif. Ormoota bira dhaqan. Warra dhannan qabanne, warra aadaa Israa'el keessatti hin dhalanne, warra kakuu Abrahaamii wajjin wal hin beekne, warra wangeelli fidee isaanitti dabale si'a jalqabaatiif dhaqanii kan tajaajilan Yohannis fa'i. Jaalalli daangaa akkatti dabartu si godha. Egaa Yohannis kuni wangeelas barreesse wangeela Yohannis. Ergaa 3 barreesse ergaa Yohannis. Mul'atas arge. Yohannis wangeela maaliif barreessite yoo jettan 3:16 dhaqee dubbisi. Waaqayyoo akkasumaan biyya lafaa jaallateera yoo tokkicha ilma isaa hamma kennutti isatti kan amane hundinuu akka hin banneef jireenya bara baraa haa qabaatuuf malee. Maaliif barreessite? Waa'ee jaalala Waaqayyoo himuudhaaf. Ergaa Yohannis maaliif barreessite? Waaqayyoo jaalalaadha. Yohannis duraa 5:19 fakkaata. Afaan Giriikii isaatiin jalqaba afaan Giriikii yeroon baradhe kanan baradhe tokko isa ture. Mana barumsaa macaafa qulqulluu keessatti. Hoo estiin theos agape jedha. Hoo estiin theos agape jechuun God is love jechuudha. Waaqayyo jaalala. Waaqayyo waan kan biraa miti. Yoo jaalalli hin jiru ta'e Waaqayyoon hin beektu. Jaalalli dhugaan Kiristoosin jaallatamuu keenya beekuudha. Deebifnee Kiristoosin jaallachuu keenya. Ollaaf diinaaf fira keenya jaallachuu keenya. Kun jiraannaan bilisa jechuudha nuyi. Bilisummaa jechuun kana.
nuyi bilisa jechuudha. Cubburraa, rakkinarraa, yaaddoorraa, shakkiirraa, shororkaarraa, sodaarraa bilisa jechuudha. Tarkaanfachuudha, fiiguudha gara fuula duraatti. Dhaaluudha, ballachuudha, hojjechuudha. Mana manarraa, jireenyarraa isa Waaqayyo qopheesse sanatti dhaqanii galuudha. Macaafa mul'ataas yoo ilaaltan jaalala keessa jalqabaa sanatti deebi'edha. Jaalala, jaalala, jaalala. Ergaa kanaa namoota adda addaatiif hiraa, daddabarsaa. Jaalalli nu barbaachisa. Faarfattoota gidduutti, ergamoota gidduutti, raajota gidduutti. Jaalalli kuniinaan jedhe Waaqayyo. Barumsa guyyaa 38 baranne. Kan abboota 12, kan raajota 16, kan ergamoota 12 kana hundumaa hojiitti jijjiiruudhaaf haala keenya kaleessa nu hidhee jiru, haala keenya kaleessa akkasitti nu qabee jirurraa nu hiikee isa borii simachuudhaaf akka dandeenyuu fi qochoo kan nutti galchuu barsiisa jaalalaa kana. Nuyi namoota jaalalaati. Jaalala Waaqayyoo, jaalala qulqulluu, jaalala dhugaa, jaalala jiraataa isa ta'e Waaqayyo nuuf kenneera. Maqaan Waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Yesus Kristos gooftaadha. Ergaa kanaan baay'ee akkasin jajjabaattan abdii kooti. Ergaa Waaqayyo nuuf kenne kanaani egaa waggaa haaraatti seenaa jirraa. Jaalalaan seennaa. Yohaannis nama bilisa ta'e egaa sana booddee umurii dheeraa jiraate ergamoota 12 hundumaa booddee dhumarratti kan du'eessa. Umurii dheeraa qabaate. Because he was free. Qalbiinsaa qulqulluu, sammuunsaa qulqulluu, jibbi hin jiru, aariin hin jiru, hinaaffaan hin jiru, ciigoon hin jiru. He was a liberated man. He was a free man. He was a loving man. He was a forgiven man. Jireenyi isaa qulqulluu, jireenyi isaa eebbifamaadha. Har'a Waaqayyo ergaa kanaan akka inni nu eebbisee nan amanaa. Gooftaan koo Yesus Kristos bakka jirtanitti isinii wajjiniin haa ta'u. Guyyaa borii qochoon keenya erga balali'ee ol ka'uudhaaf waan tokko duwwaatu nu barbaachisa. Qilleensa, hafuura. Bor ergaa hafuuraatiin, ergaa Phexrosiin kadhata keenya guyyaa 40 xumurra. Guyyaa 40. Isin hin dinqu? Guyyaa 40. Akkamittiin an danda'ee guyyaa 40 lallabee utuu gargar hin kutin jedheen of gaafadha. Ayyaana Waaqayyoo, gargaarsa Waaqayyoo, soomaa kadhataa fuula isaa barbaaddataa. Waanan dhugaa ba'u torban inni dhumaa kun salphaan turre. Keessi namummaa namaa daakuu ta'a. Hin dadhaba, hin mudhuka. Yesus Kristos garuu abidda isaa keessa keenyatti bobeessa. Dadhabbiin hin jiru. Abdii moo'ichatu jira. Fuuldura keenya Waaqayyoo qopheesseera. Mana manarraa, eebbarraa qopheesseera. Waaqayyo nu bilisoomseera. Waan tokkittiin hin irraanfatinaa. Ati Iyesuusin jaallatamteetta. Atis deebisii Iyesuusin garaa kee guutuudhaan jaalladhu. Ollaa kees akka mataa keetitti jaalladhu. Kun sadan iddoo qabatanii jennaan jireenya kee keessatti waan hundinuu qophaa'aadha. Hanqinni keenya isa qophaa'e sana bira ga'uu kan nuyi dadhabne jaalala hin qabnu. Jaalalatu manaa nama baasa. Jaalalatu qochoo namaa ta'a. Jaalalatu nama tarkaanfachiisa. Jaalalatu gara fuula duraatti nama fuudhee adeema. Jibbi, ciigoon, hinaaffaan, jal'inni, shirri jireenya namaa lafa kanarraa balleessa. Hidhaan lafa keenyaa inni guddaan isa. Amma garuu Waaqayyo hin hiika. Dubbiin Waaqayyoo isa kanaaf gara keenya dhufe. Waaqayyo gooftaan isin haa eebbisuu. Baay'ee akkan isin jaalladhu isin iyyuu beektu. Asirratti namooti ani itti gadde, namootni natti gaddan tajaajila koo irratti, jireenya koo irratti yoo jiraatan kunoo fuuldura Waaqayyootti qulqullummaa ayyaana Waaqayyootiin dhaabadheen dhiifama guddaa kadhadha. Waaqayyo naaf dhiisu, sabni Waaqayyoo naaf dhiisu, tajaajiltoonni naaf dhiisan, namni Waaqayyoo naaf dhiisan. An nama tokkitti irratti idaa tokkon qabu, naman jibbu, naman itti gadde, naman itti aaru, naman hamaasaa hawwuuf lafa kanarraa tokkitti hin qabu. Ba'aan koo ba'aa jaalalaa duwwaadha. Baay'een isin jaalladha yeroon jedhu dhugaa kooti. Dhugaa kooti.
ilmaan namootaa saba keenya hundumaa jaalala qulqulluudhaan Waaqayyo akka inni ceesisu duwwaadha kadhannaan ko. Nama jibbitu tokko fidiyoonaan jettan hin qabu lafa kanarraa tokkitti hin qabu. Soba miti isa dhugaati kun. Jaalala duwwaa. Ba'aan koo jaalala duwwaa. Ammas dhiifamaan qulqullummaadhaan waggaa haaraatti cehuun barbaada. Isinis akkuma kana godhaa. Tajaajila keessatti dubbii afaaniitiin, gufannaa jireenyaatiin, gaddisiisuudhaan, mil'uu dubbiitiin, tu beeknu tun beekin namoota gaddisiifne fuuldura Waaqayyootti dhiifama guddaa, araara guddaa akkasiin nuu gootan maqaa televizyinii moo'aatiin, maqaa evangelikaal televizyiniitiin, maqaa Lead Star Theological College, maqaa Lead Star International Ministrytiif warra nu wajjin tajaajilan hundumaatiin dogoggoraaf, dadhabbiidhaaf, balleessaa hundumaatiif dhiifama. Waaqayyo dhiifama nuuf godhu. Araara isaaf ayyaana isaa nuuf baay'isu. Bara haaraatti humna haaraadhaan nu ceesisu. Waaqayyo jaalala. Maqaan isaa bara baraan haa eebbifamu. Baay'ee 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 akkan isin jaalladhu isin iyyuu beektu. Bilisummaa guutuudhaan barri dhufu bara bilisummaa keenyaati. Bilisummaa guutuudhaan, bilisummaa jaalalaatiin, bilisummaa ayyaanaatiin, bilisummaa humna Waaqayyootiin, bilisummaa ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoosiin fuulduratti gara Yesuus Kiristoosiif ayyaana Waaqayyootiin. Waaqayyo gooftaan koo isin haa eebbisu. Naa eebbifamaa, naa eebbifamaa, naa eebbifamaa. Jaalala, jaalala, jaalala. Waaqayyo isin haa eebbisu. Baay'een isin jaalladhaa. Sagantaa itti aanutti wal arginaa. Bor ergaa isa dhumaa fudhadhee dhiyaadhaa. Ergaa 40ffaa. Hin hanqatinaa namoota waamaa. Exactly sa'aatii kanatti rivaayivalii guddaa keessa seenna. Gooftaan koo Yesuus isinii wajjiniin haa ta'u. Maqaa Waaqayyo Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluutti. Ameen, ameen, ameen.